بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالحديث الثامن من الأحاديث التي أوردها الإمام النووي رحمه الله تعالى يبدأ عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. رسول ربي عليه الصلاة والسلام akkas jedhe. Hadiisni kun Ibn Umar irraatii odeeffame. Ibn Umar jechuun Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii، قال jedhani jedhe jechuudha. Jedhani jennanuun kabajaadhaan. أمرت أن أقاتل الناس، ajajameen jira، أن أقاتل الناس، namootaa waliin wal loluu yookaa jihaadii banuu jechuun, akkan jihaadii godhu ajajameen jira. حتى يشهدوا، amma kamitti kan namaa wajjin wal lolamu? Amma kamitti kan namaa wajjin jihaadiin godhamu? حتى، amma، يشهدوا، ragaa ba'anitti، أن لا إله إلا الله، dhugaan yookaan haqaan kan gabbaramu Rabbi malee akka hin jirre amma ragaa ba'anitti namoota kanaa waliin akkan waraana banu ajajameen jira. Asitti culamaan maal jedhan? أمرت jedhe rasuuli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Ergamaan Rabbii nan ajajame jedhan. بالبناء لما لم يسم فاعله، يعني naxwii keessatti البناء لما لم يسم فاعله jedhama. Wanti kun أمرت jechuun eenyu akka ajaje hin dubbanne jechuudha. وإنما nan ajajame jedhe. Ajajaan eenyu akka ta'e beekamaa wanta ta'eef rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام asirratti nan ajajame، أي أمرني الله jedhanii kan isaan hin haasofne, Rabbitu na ajaje kan isaan hin jenne jechuudha. Maaliif? Wanta beekamaa ta'e dubbachuu dhiisuun usluuba Arabootaa isa duraadha. وحذف ما يعلم جائز jedhaniiru culamoonni jechuudha. لأن الفاعل معلوم وهو الله عز وجل. Rabbitu ajaja. Kanaaf wanta beekamu dubbachuu dhiisuun beekamaadha. Araboonni kana ni fayyadamu turanii jechuudha. Rabbis kitaaba isaa keessatti وخلق الإنسان ضعيفا jedheera. وخلق الإنسان ضعيفا jechuun ilmi namaa dadhabaa ta'ee uumame jedhe. Ilmi namaa dadhabaa ta'ee uumame jechuun dadhabaa godheen uume jedhee hin dubbanne jechuudha. Yookaan وخلق الله الإنسان ضعيفا hin jenne. Rabbiin عز وجل ilma namaa dadhabaa godhee uume hin jenne. Maaliif Rabbi kan jedhu yookaan jecha Rabbi jedhu kana dhoksee dubbate? Maaliif jennaan، لأنه معروف، beekamaa waan ta'eef. والخالق عز وجل هو الله. Asirrattis akkuma يعني kitaaba Rabbii keessatti amma dhaggeeffannee kaane, aayaa amma qaraane keessatti akkuma jiru, rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام fakkii isaadhaan kan isaan haasa'an. أمرت أن أقاتل الناس jedhaniidha jechuudha. أي أمرني ربي jechuudha. حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله، amma isaan ragaa ba'anitti gooftaan haqaan gabbaramu Rabbi malee akka hin jirre. وهنا أيها الإخوة الفضلاء لاحظوا الفرق بين القتل والمقاتلة. Ajjeesuu fi loluu kan jedhu kana يعني farqii isaa baruu qabnaa jechuudha. المقاتلة jechuun loluu jechuudha. Yookaan ijtihaada gochuu jechuudha. Akka warri kun yookaan namoonni hundumtiyyuu ragaa ba'aniif Rabbiif عز وجل. وأما القتل، قتل jechuun immoo ajjeesuu jechuudha. هنا النبي عليه الصلاة والسلام asirratti ergamaan Rabbii أمرت أن أقتل الناس hin jenne، وإنما قال أن أقاتل الناس. وهذا يعرفه النحويون والصرفيون ومن له إلمام ومن له أدنى إلمام باللغة العربية. حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Asirratti أمرت أن أقاتل الناس gaafa jedhu rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام kana keessa tawaadu'atu jira, gad of qabuutu jira. Ani ergamaa Rabbiin, eenyuyyuu nan ajaju hin jenne. Maaliif? Ergamaa waan ta'aniifi jechuudha. Ergamaa Rabbii jechuun nama ta'uu isaanii ibsa, ergamaa ta'uu isaanii ibsa. Wanta ofirraatii kaasanii dubbatan akka hin qabne ibsa jechuudha. Wa innamaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Kan isaan dubbatan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam wahyii Rabbiin azza wa jalla samiirraatii isaan irratti buusu akka ta'e ibsaa jechuudha wanti kun. Maaliree warri tokko tokko kan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam gabbaran, Rasuula Rabbiif kan sagadan, Rasuula Rabbii kan kadhatan, Warri kun hundumti isaaniiyyuu ragaa kitaaba keessaan, ragaa Qur'aana keessa jiruun dalaala irra yookaan jallina irra jiruu jechuudha. Maaliif Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam jaallachuu jechuun kabajuudha malee gabbaruu miti. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam jaallachuu jechuun Rasuula Rabbii waan isaan jedhan ilaalanii jala butamuudha malee waan isaan hin jenne irra darbanii isaan akka gooftaatti qabachuu miti jechuudha. Islaamummaan kana asliin Islaamummaa. Laa taxruunii kamaa axrat an-nasaaraa Ciisa ibna Maryam jedhaniiru Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Daangaa narratti hin darbinaa jedhan akka Nasaaraan yookaan ummanni Nasaaraa Ciisa ibna Maryam keessatti daangaa darban. Maal jedhaniidha kan isaan daangaa darban? Gooftaadha jedhaniidha kan isaan daangaa darban. Walaw annahum waqafuu fi xuduudihim. Ituu daangaa isaanii keessatti dhaabbataniiru ta'eeti maal jedhuun Ciisaadhaan innahu nabiyyullah wa abdun saalih. Garbicha gaarii, ergamaa Rabbiidha jedhaniidha kan isaan ragaa ba'uun isaan irra ture jechuudha. Akkuma kanaa nunis ta'uu hin qabnu. Muslimoota jedhanii wanta kana warri hojjetan baay'eetu jira baarakallahu fiikum. هذا الحبيب مع الأحباب قد حضر وسامح الكل فيما قد مضى وجرى جدا حسن البنان هذا الحبيب جدي إرجما ربي عليه الصلاة والسلام جال اللين كين دفي جدا مولد الرتت مولد باسو جتشون Kana miti dubbiin wasaamaha alkulla fiimaa qad madaa wajara wanta nun hojjennee wanjala keenya isa nuun dura dabarsine hundayyuu nuu dhiisee jira jedha. Waman yaghfiru dhunuuba illa Allah jedha Rabbiin immoo azza wa jalla. Rasuula Rabbii miti alayhi salaatu wassalaam wanta kana kan hojjechuu danda'u wa innamaa Allah. Kanaaf Rasuula Rabbii jaallachuun daangaa darbuuf ragaa nuun ta'uu jechuudha. Baarakallahu fiikum. Thumma. Wa anna Muhammadan Rasuulullah ergama Rabbiin alayhi salaatu wassalaam amma isaan ergama Rabbiidhaan alayhi salaatu wassalaam ergamaadha jedhanii ragaa ba'anitti akkan isaan irratti jihaada banu Rabbiin azza wa jalla na ajajeera yookaan ajajameen jira jedhan. Wa yuqiimu salaa salaata akka isaan dhaaban salaata dhaabuu jechuun shuruuxa wakadhalika waajibaat wakadhalika sunan as-salaat eeganii sirriitti bareechanii salaatuu jechuudha. Kana hundadha kan namni tokko gochuu qabu maaliif akka dhiigni isaa eegamuufi jechuudha. Tayyib. Wayu'tu zakaa akkuma kana zakaa akka isaan baasaniif maallaqni kee yookaan birriin kee hamma ta'e yoo ga'e hamma sana keessaatti rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam hamma ta'e baasi jedhanii waan ajajanii jiraniif kanan baastu taanaan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam namoota akkasii irratti akka jihaadii banan ajajamanii jiru. Wakadhalika fa'ala as-siddiiq radiyallahu anhu fi huruubi ridda. Abu Bakr radiyallahu anhu kana godheera ture eega Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam du'anii booda Araboonni yookaan irra baay'een irra caalaan Arabootaa gara kufriitti deebi'anii turanii Abu Bakr radiyallahu anhu warra kufriitti warra deebi'e kana hunda irratti jihaadii banee ture. Li'anna nabiyya alayhi salaatu wassalaam yaquul man baddala diinahu faqtuluuhu namni diinii isaa geeddare yoo jiraate ajjeesaa jedhaniiru. Namni diinii isaa geeddare ajjeesaa wanta jedhaniif jechuudha. Faqtuluuhu faqtuluuhu dha kan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhan. Kanaaf qaatala Abu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu ahla ridda min jumuu'i al-arab Araboota baay'ee keessatti jechuun isaan keessaatii maani'u zakaa warri jedhaman jiru maani'u zakaatii warri kun as-sahiih annahum lam yakfuru kuffaaraa hin taane gara islaamummaa hin gadhiisne maaliif jennaan warri zakaa dhawwan kun gara rasuula rabbiitti alayhi salaatu wassalaam zakaa kennaa turan eega rasuula rabbii du'aniiti zakaan haqqii rasuulaadha malee haqqii kee miti Abaa Bakr jedhaniini zakaan warri tokko tokko immoo zakaan kun haqqii islaamaa akka ta'e beekna laakiin shahwaa isaa hin dandeenye yookaan birrii jaallachuudhaan kan nun hin kennine jedhanii waan dubbatanii turaniif Abu Bakr radiyallahu anhu qaatalahum wallahi law manacuuni ciqaalan jedhe wanta tokko finyoollee yoo na dhawwatan finyoo sana irratti isaanitti jihaadiin banaa jedhe Abu Bakr radiyallahu anhu haasa'anii yookaan odeessanii turanii jechuudha. طيب ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك yoo kana hojjetan wanta amma dubbanne kana hunda yoo hojjetan casamuu minnii narraa eeggatanii jiru dimaa'ahum dhiiga isaanii dhiigi isaanii ana irratti haraama ta'a eenyuun iyyuu ajjeesuu yookaa yani jihaadii irratti banuun hin danda'amu jechuudha wa amwaalahum. Maallaqni isaanii, qarshiin isaanii, birrii isaan qaban, horiin isaanii hundumtiyyuu Muslimoota hunda irratti haraama ta'a, in eegamaafi jechuudha. Lahum maa lahum wa alayhim maa alayhim, ya'ni lahum maa lilmuslimiin wa alayhim maa ala almuslimiin. Wanti Muslimtootaaf jiru hundumtiyyuu isaaniifis jira. Namoonni kun yoo amma waan dubbanne kana hunda hojjetan, wa kadhalika wanti Muslimtoota irratti jiru isaan irrattis ni jira jechuudha, kan zakaa wa huquuqi al-islaami al-ukhraa. طيب، وحسابهم على الله تعالى إلا بحق الإسلام jedhe. إلا بحق الإسلام jechuun kana yoo hojjetan Islaamummaa keessa lixaniiru, galaniiru, seenaniiru jechuudha. Namoonni kun, namni Muslima ta'e immoo dhiigi isaa eegamaadha, birriin isaas horiin isaas eegamaadha. Laakiin Islaamummaa keessatti namni ajjeefamu jira, haqqii Islaamaadhaan haddii wanti jedhamu jira. Inni tokkoffaan annafs, namni tokko haqqii malee lubbuu qulqulluu tokko yoo ajjeese hin ajjeesamaa jechuudha. Annafs binnafs, akkuma jedhe Rasuulli, akkuma jedhe Rabbiin azza wa jalla kitaaba isaa keessatti fi suuratul Maa'ida. طيب، إلا وكذلك الثيب الزاني، namni fuudhee haadha manaa yookaan abbaa manaa qabu, dhiiras haa ta'u durbas haa ta'u, zinaa kan hojjete ni ajjeefama. Haqqul Islaam jechuun kanadha, baarakallahu fiikum. Kanadha jechuudha fi qisaasa garaa garaa. وحسابهم على الله تعالى، kanarraan kan hafe qormaanni isaanii kan lubbuu isaanii keessa jiru kan beeku eenyudha? Rabbidha azza wa jalla. نحن نحكم بالظاهر والله عز وجل يتولى السرائر. ربين عز وجل كان قلبي نما كيس جرو كان بيكو سن. أما البشر، رسول ربي عليه الصلاة والسلام haa ta'u eenyuyyuu، kan isaan beekan zaahira hojii namni hojjetudha. Isaan kan isaan murtii laatanii jechuudha. Rabbiin azza wa jalla yawma alqiyaama qalbii isaa keessa wanta jiru waan beekuuf murtii sirrii ta'e isatu laataa jechuudha. حسابهم على الله عز وجل أي محاسبتهم على الأعمال على الله. أما النبي فليس عليه إلا البلاغ. Gara biraatiin immoo yoo ilaalle, amma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kan dirqama isaan irratti ta'u wanta isaan irratti buufame akka isaan irratti buufametti, haala isaan irratti buufameeni yeroo dabarsi jedhamaniin dabarsuu qofadha kan isaan irra jiru. Wa amma xisaabuhum, hojjetaniiru hin hojjenne, qalbiin isaanii maal yaadaa ture gaafa hojjetan, maal dhiisee ture kan jedhu, xisaaba qormaanni isaanii Rabbidha yookaan Rabbi bira jira jechuudha. ثم إلينا إيابهم akkuma jedhe Rasuulli, akkuma jedhe Rabbiin azza wa jalla. طيب، Kanarraati, hadiisa kanarraati faayidaa baay'ee fudhachuu hin dandeenya. Walaakin faayidaa tokko qofa haasa'ee fixuun barbaada. Faayidaan kun maal jennaan, namni tokko Muslima ta'uunsaa qofa kabajaa akka nuun kenninuuf gahaadha. Jechuun eenyuyyuu haa ta'u Muslima yoo ta'e, إذا شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وقام بالأعمال المذكورة في الحديث، hadiisa kana keessatti hojii yookaa hojiilee nuun amma dubbannee kaane kana yoo hojjete, namni tokko Muslima yoo ta'e, yoo gara masjiidaatti gaafa inni deddeebi'u argite, gaafa inni zakaa laatu yoo argite, kana qofa arginaan nama sana kabajuun sirratti waajibun waajiba ta'a jechuudha, dirqama ta'a, tuffachuun hin danda'amu. Qarshii isaa haqqii malee fudhachuun yookaan birrii isaa haqqii malee fudhachuun hin danda'amu. Kadhaalika xurmaa cirdii, kabajaa isaa tuquun hin danda'amu nama akkasii, إلا بحق الإسلام، haqqii Islaamaa yoo qabaate malee. Namtichi tokko Muslima ta'ee dogoggoreera taanaan, dogoggora isaa sanarratti namoonni akka isa jala hin butamneef jecha namtichi kun dogoggoreera jedhanii nama gorsuun, fakkeenyaaf, kabajaa namaa tuquurraa miti kan ilaalamu. Maaliif? Sahaboonni gocha kana hojjetaniiru, وكذلك التابعون ومن بعدهم، hundumti culamoonni, حتى علماء العصر، culamoonni zamana kana keessa jiran haa ta'u eenyuyyuu haa ta'u, culamoota warra darban keessaatti wanta kana hojjetanii jiru. Kanarraan kan hafe garuu ghiiba wanti jedhamu jira. Maqaa namaa kaasu, nama walitti naqu, maal haa ta'u, Musliimoota gidduu deemanii waan akkasii haa ta'u, بارك الله فيكم، مما يوجب النار يوم القيامة. Rabbiin azza wa jalla ibiddaadha nama akkasiif kan jiru jedhee warra haasa'e irraatii wanta ta'eef baay'ee sirriitti eeggachuu qabnaa jechuudha. Kanaafidha namni tokko Muslima taanaan Muslima warra hin taane irraati baay'ee adda ba'ee ija dhuunfaadhaan kan inni ilaalamuu qabu jechuudha. Muslim jedhamnaan، بارك الله فيكم، فهذا أمر كبير جدا. هذه النعمة هي النعمة الكبرى. في العالم. Ni'maa kana jechuun Rabbiin azza wa jalla akkuma beekamaatti tola baay'ee nutti oolee jira. Ni'maan inni guddaa garuu duniyaa kana keessa al-islaam. Islaamummaadha jechuudha. Islaamummaa kana namni qabu haadha al-khayra kullahu. Khayrii wanta jedhamu hundayyuu qabatee jira. Wa as'alu Allah azza wa jalla an yamunna alayna wa alaykum biminnati السنة وبمنة اتباع السلف الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه، وجزاكم الله خيرا.